Waariyoo dabalata qabu. Message to Ethiopia's Prime Minister Abiy Ahmed. Dhaamsa gaaf 2 godin Wallagga Lixaana Ganjii dargaggoo Laallisa Tafarii jedhamanidhaa keessa baasanii jeessuun reeffisa sharaan marame maatiif kennan. Dhimma kanirra gaaffii BBC'n Afaan Oromoo dhiyeesseef deebii ka kennan bulchaan godin Wallagga Lixaa Beeliyaas Uumataa amma gamaggam hojii misoomaa qonna carraa hojii uumuuf jirra. Isaan kan irratti osoo na gaafatte wayi jechuun dhimma gaafatameef deebii kennuu diduun BBC irra bilbil cufan. Caamsi gaaf 6 loltooti mootummaa hojjata waldaa hojii gamtaa Oromiyaa nam Mahammad Amiin Siraaj jedhamu waajjira isa ka magaal Hararitti argamu keessa donnuu jirjiru maqa koroonaatiin shakkamti jedhuun qabanii hidhuun guyyoota 4n duub jechuun caamsi gaaf 10 reeffisa ka bineensaan nyaatam naannoo magaal Baabbilee qonnaan bultootaan argame. Godin Wallagga Lixaana Laalloo Asabii gand Keelaayii Birbira jedhamutti immoo haadhi ijoollee afurii adde Amsaaluu Guddataa ka daa'im wagga 1 waliin oobruu kee jirti rasaasaan dha'anii ijjeesan. Abbaan warra hojii humnaatiin maatii bulfatu yoo deebi'e jedhu jaartiin isaa haati ijoollee afurii rasaas daba cubbuu ka loltoota mootummaatiin dhukaafameen jala ajjeefamuun karaa fuul miidiyaalee hawaasa gulaan gargaarsi GoFundMe jedhamu godhamuufi jira. Hidha seer malee ulee aadaa hin qabne dab siyaasaa maaf ijjeechaan suukaneessaan guutuu Oromiyaa waan dhuunfat fakkaata. Gujii, Wallaggaaf Booran dabalate iddoo waan biraa jireenyi uummata Oromiyaa keessatti akka jaba dinqamuun manneen hidha bar bulchiinsirni wayyaanee sun waan deebi'an fakkaata. Dubbiin namooti loltoota mootummaatiin ijjeefamanii gatamuu tun ijoo miidiyaalee hawaasa ta'uun reeffi namoota ijjeefamanii dabre viidiyoof suuraa yookaan billicciin ilaafuu namatti hin tolu fuul miidiyaalee hawaasa dhuunfachuun rakkoon Oromoon kee bulte ka'uu jirta gama kulfaatti nam wal gaafachiisuu jirti. Miidiyaaleen hawaasa miidiyaalee idileetiif soorata warra dhiyeessu waan ta'aniif yaad miidiyaalee hawaasa tokko tokko isan biraan ga'uuf murteesseen. Gochooti diinummaa uummata keenyarra raawwatamuu jiran keessa muraasi kan ka jedhu Jawaar Mohammad viidiyoo ijjeecha Laallisa Tafarii irra BBC'n hojjetu qooduun gabaas BBC hordoftoota isa daawwachiise. Ameerika kuta bulchiis Minisootaa poolisiin adiin tokko nam gurraachi irratti ajjeecha sanyummaa raawwate. Uummati labsii iggiti koroonaa cabsee jige ba'uun gocha kana dhiyeeffate morme. Maal jechuufaan biyya keen keessatti Oromoo irra wanni raawwatamuu jira kana ol malee kana gadii miti ka jedhe gameessi miidiyaalee hawaasa Yaayya Basheer. Gaaf roorroon guutte irraan dhangalaatu. Koroonas ta'e labsii yeroo muddama uummati dha jilbiibbiitti habbisuu hin danda jechuun daba Ameerikaa godhamtu tokko dhuga lafa Oromoo keessatti ta'uu jirtu wal fakkeesse. Loltoonni mootummaan bobbaasman jireenya obbo Abdulaziz Mahammad dhaqanii haadhman isaa adde Obsee Dabalaa giddiin gudeedan. Obboleessi abba mana obbo Zakiir Mahammad kan jedham qaqqabe loltu seene cuuphee waraane gottote gad baase. Kan booda loltooti alar dhiphaa turan dhukaas bananii obbo Zakiir cinaachi gubba rukutuun adde Obsee immoo mataaf gara gubba rukutan. Adde Obseen battala duute. Obboleessi abba manisii obbo Zakiir ammaaf lubbuun hafeera. Miidiyaaleen dhimma kanarra gabaasu barbaaddan maatii argachuu dandeetti ka jedhu Dr. Ittaanaa Haftee duul guddaa mootummaa Abiy Ahmad irra dursee bankaabii must go jedhu jabeessuun jilaan deemuu jedhu. Warri dhimmi jecha namoota ka Oromiyaa guutuu keessatti ta'uu jira kanarra yaad kennuu jiran ka dhibiin qondaala baa'ootiif waan lola taqanii hagafa turan. Lataan abba mana adde Amsaaluu ka ta'u obbo Miratee Maanee dubbise ture. Sagaleen isa baay'ee dadhabee jira. Lapheen isa gaddaan cabeera. Utubaman kooti na jala galaafatan. An dhukkubsataa. Ijoollee kan guddisuuf humni hin qabu. Uummati Oromoo akka na gargaar dhaamsa naa dabarsa jedhi jechuun herrega akkaawunti maatiin kun ittiin gargaaramtu yoo qoodu. Hidhama siyaasaa duraatiif miseensi ABO Lammi Beenyaa ammoo ammaati qote bulaa irra dhaladha. Haq dhabuun hagam akka namni jireenya korra argan guddadha. Haqni hiyyeessotaaf warra humni hin qabne akka dhokatee hin hafneef qabsaa'uun dirqam jechuun dhaamsi dabarfate. Warri mootumma deeggaruun beekaman ijjeecha namoota kanarra fuul Facebook irra waan isaan jedhan wamaan gar. Fuulli miidiyaalee hawaasa garuu gadda. Aariif arrabsoo mootumma irra godhamu waan dhibbat fakkaata. From hundreds of mostly young ethnic Oromo men. Ajjeechaa